Isa isaatirraa kafaluun qaba. Akkana jeetiin fiti jiraa fi isaati hin dalagu mana. Awoo aduun irra. Hello, Umme. Irraanfatte moo waadaa. Ganda na ulaa cufadhaa deeme. Awoo aduun irra. Wayyaa ayyoota. Awoo yaa walaal mucaan nama haree fakkaata. Yaa woo maaluma ta'e. Ameeroo. Awoo. Akkam? Nagaami. Fayyaa. Fayya. Maal taate? Waan taane yaa'u biyyoota naan hin beekne malee. Haareya. Haaree yaa'u. Eessaa dhufte warra eessaati? Ammoo. Ee biyyaa feeti? Awoon harargee naan jedhan. Harargee eessa? Harargee keessa karaa fatisan. Maal taate tuba amma? Amma biyyi kana hin beeku wayita obboleessi tokko as keessa jira yaa'u magaalaa kanatti hin erganii. Haaya. Akka itti obboleessi tokko as keessa jira yaanitti na dhufe bilbil telefoona isaa illee qabuuti yaa'u ati ni beekta yaa'u. Eenyu inni tuba? Tujjaar yaa'u maqaan isaa. Ah, tujjaaruma keenya kana moo? Aariin beekaa. Ammaan Ni beektaa? Awwa meetti namni beekaa yaa'u. Ammaan sitti bilbilaa goon. Hello, Umme. Hello. Koo tujjaar. Awwa obboleessa kee tokko dhufeeti kottu fuudhimee anillee jarjaraan qaba. Kana dalagaatiin fiigu jira. Obboleessa kiyya moo? Ee ee dafii dafii obboleessa keeti. Akkas jaata. Jaalataa keenya moo? Wayyaa rabbi mee itti naa kanne yaa? Isa dubbistaati itti kannuu? Aloo. Awwa tujjaar keenya. Hello jaalataa. Akkam yaadde? Nagaa yaa bulloo keenya. Yoom dhufte yaa? Yaa biitti namaa eebbifuu yaa akaalee fanu goote hafii. Yaa maaltu si fide yaa xiqqee abbaa keenyaa sanarraa. Ah, naa dhufee fuudha ayyee. Ayyee ayyee ayyee. Ichuman eegin jeeoo. Hayyee haa amma dhufta hayyee. Haa. Horuun ammaan dhufa naan jee. Haa dafii itti kottu gaa. Ani ni jarjara. Wayyaa jaalataa keenya maaltu si fide yaa ati. Mee silaa ichuma teessee qe'ee abbaa keenyaa sanarra ta'e barnoota taatu dhiistee dhufte. Nutuu nutuu asii nu arrabsan achii nu arrabsan yaa jiruun biyya namaa jiru biyya namaati yaa. Maal waa goona? Maalii gaa? Yaa hommee yaa qashiitii kottu. Maaltu maal ta'e? Mee kottu yaa raasoo yaa malii kan baane. Ooyi. Jaalataa keenya tokko dhufe yaani. Eessaa dhufe? Biyya irraa dhufa kan isarraa namni dhufa. Wayi qabri irraan dhufu silaayisi. Way biyyaa maaltu isa baase biyya ammaa biitii bilisoomtee abiyyiin biyya tolchiif waa tolcheen utuu galuuf yaana. Yaa biyyi maal naasoo itaa wayita abiyyiin biyya tolchees waan jiruuti. Qeerrootu biyya tolche tolchinaanis abiyyumaa jechaa oltanii miti. Mee na dhageeffadhu. Amma keetiin fidee dhufa. Muummee keenya tokko bira jira. Mucaa muummeen beekta qajaarsa faatumaa san gartee. Isa bira jira beekte. Ichin eegu jiran keetiin fidee dhufa. Bishaanii fi huccuus qopheessii fi. Bishaan isa bira naqee fiti. Maallaqaas qopheessii magaalaan lageessee illee waan irraa jijjiiru qaba. Akkasi haa. Haasi. Maali siin taane dubbiin tun haaya. Naa taate haaya haaya. Hayyee nageetti gaa yaa'oo. Hayyee obboleessi kee obboleessi hayyaa deem fidii. Ee akkasuma keeti sayyuu waa bara. Ee deem. Keeti sayyuu. Deemee. Eegatu naa fiti jaarsaaf jaartii walitti taane. Ee Kiyyaas keeti kiyya keetillee kiyyu. deemee. Akkas yaa. Leencalloon tana. Nan banne malee. Laa. Ee qaddu fee silaa taariiba. Isuma gaafanname san. San isuma gaafan. Haaya haaya. Isuma gaafannaan jee. Nageetti. Haaya deemin jee baranis. Nageetti. Yaa dhufe obboleessi yaa dhufe. Maallaqa isaatirraa kafaluun qaba. Akkana jeetiin fiti jiraa fi isaatiin dalagu mana ol garagalee ciisaa oola. Haa muummee keenya. Haa tujji keef. Haa nagaami. Fayyaami. Haa nagaami. Haatu jaallanya. Yaa jartii fuutii ani jartii tila qabdii yaa yaa nu qabdaa miti yaa tila kan jirta yaa yaa fayyuma qabdaa yaa yaa nu jirta yaa fayyuma yaa nu qabdaa yaa fayya wallahi alhamdulillah yaa nu qabda Numa jirra wallahi. Ah wallahi tila gara zo yaa gurbaa keenya yaa Rakkoon qabu rakkoon qabu. Dharraa hedduu qabdanii si. yaa wallahi dharraa hedduu qabda yaa qabdaa yaa Nagee nagee. ah fayyuma qabdaa keenya Yaa ogaa. Haa galatoo magaalaa deemnaati yaa. Dhumaatii rakkoon qabu. Dalaga jirjirtaa Haa lagarra gaa. Ayyee ayyee. Nagaatti gaafa. Ayyee. Hossein haa yaadata. Wannan gaasi. Gaasi. Yaa wallahi tujaar keenya manni bareedaadha wallahi. No, no, no. Aboo maal godhu jirta? Bar tolfadhe ma. Kayboo manni fincaanii asi manni nyaata itti godhan asi as maaliif teessoo? Yaa tujaar keenya bar dadhabbiin jira boqota akka wallaallee baran. Daldalli soddaan qaaneessi jaartiin tiyya yoo si argitu waan biraas. Yaa tujaar keenya bar bakka tana tolfadhe bara asuma irra farri jirtu. Laa kottu seeni boo. Kophee kophees as kaa'e isatti hin taane kophees kaatanii. As kaatanii isa. As kaatanii. Bara bosoosatti nama nyaatanii beektaa? As mana obboleessa keetiin dhufte duuba. Samaa goona la kanarra. Maa eenyu maal obboleessa fide pirezidaantiin finne maal maal awaayoon dillee akkanatti ala kanaa dhaabbattu. Maallaqaan ani akkana fidu jiru kana obboleessaan fide. Tujaar keenya daanuu numaaf warra keenya rakkatu jira malee bal'ina keessa jirti. Oo isinis rakkina keessa hin jirtaniiti hottu seeni taa'ichi. Ol kuti taa'i. Maal haasa'u? Hayyee hin ta'a. Hayyee hin ta'a. Taa'iboo asin taa'ini ol ka'i. Asin taa'i. Bakka guddaa kana moo? Ee hot taa'i. Waan gurguddoo sana ta'uun beeku tujaar keenya. Taa'in jeeboo. Jettee. Way jaalataan maaluma teessa. Taa'i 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 taa'i. Hayyee tujaar keenya. Ka'i gaa. Ka'i ka'i ka'i. Gabarumaa akkam na fide jeesu. Ka'i. Isa maal haasa'u maal gungumtaa miti ka'i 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 ka'i. Homaa bara obboleessa kee wal nun barsiistuuni. Mee ka'i dura waan kanatti kan naqaa wal baradhaa kun ola ati mana kiyyaa malii kaayyaan malii kuma suutii san godhe kaa kun ola. Antaanillee uummata darii tokkoon naa kan namni tujaar keenya. Ah uummata asii. Asiin kaadha olii. Achi kaa achi kaa ilaala. Achi achi. Ingiriin qabu bareeda. Asumaan bira taa'u olii akka isaatiidha. Akka miti maasii nama qabdaa meesida. Nagee nagee. Naguma qabdaami. Fayyaadha. Fayya wallahi. Ati naguma qabdaami fi naguma qabdaatii fi siifi tujaar keenya illee naguma qabdan. Isin hundi qabda wallahi tujaar keenya Jaalataan illee. bana gattaa kaa. Gattaa gattaa Taa gattaa. taa taa mani gaya. Ah Fayya. ziyaaraan biyya kanaa. Galchitee maali? Awwa isin ijaatee Ziyaaraan biyya kanaa akka ummaati yaa fi abbootii keenyaaf abbootii keenya itti salaamsanii miti. Takka miti Ta biraa jiraate. Yaa boomee yaa ummaan tii takka oloo qabdi. Awwa naguma qabdi wallahi tujaar keenya yaa. Wallaahi. Yaa wallahi tujaar keenya naguma. Adaadaano. Adaadaano. Warra adis adaadaan teenya sun taane yaa fi mucaa keenya tokko dhootan mataa keessa dhootu mukaani. Awwa adaadaan teenya sun. Awwa wallahi adis duraan adaadaan gisee nama feetu yaa wal waan seene. Awwa taane. Anyi rooyite hoo? Awwa mucaa keenya kan duubarraa san Ramadaan. Ramadaan keenya moo? Mataa dhoote mucaa san gara galchite hoo. Oo adaadaadha dhooyite. Awwa adis yaa. Dheensi dheensi Amma mucaallee. Yaa boo adeerri adeerri muummee noo fayyuma qaba. Awwa fayyaa qaba yaa wallahi iddoo sana isaa abbaa waloloniiti. Eh maal ta'e adeerri? Akka iddoo sana isaa abbaan barre dachii teenya san daakaa tokko guutuu bosonootti cabsee beektaa dachii teenyatti. Adeerrummaa moo? Ee wallahi akkas akkasittiin siin yaa wallahi tujaar keenya akka itti daakuu abbaa keenya nyaate beektaa. Saba Oromoon ifiifuu akkanatti wal saba obboleeyyan fa'aa akkamitti wanta kanarra wal lola. Saba uummanni keenya kun waan akkanaa kana hin dhiisne. Egaa obboleessi keenya saba maali boo? Boo maali egaa jaalataan baan. Saba Oromoo jaasa yookaan maal moo godhu? Sajjiin haasa'u jira tujaar keenya bar wallahi. Awwa mee dhiisi wallahi dirri yaa. Eessumni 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 hoo? Oo eessumni nagee qaba wallahi akka itti nutu dhootan dachii isaan nu qonnee jira takka isa bira akka itti qotachuu jirra beektaa. Eessumoo? Ee isa bira akkasi qotachuu jiru dhiyoo tana. Isa bira akkasi qotachuu jiru dhiyoo tana nutu. Cina tokko mummureeti. Isa bira sana qotanneeti bar. Maayyaa ajaa'iba qabdammoo yaa boo. Egaa boo jaalataan maal jaalataa? Yoo. Jaalataa. Waan isin jee gurbaa kana isaa irraa dhisi karaa dheeraa kana deemaa Mee dhufanii yaa dhuguma kaimee sagaratti bishaan naqaa fi Mee kee bishaan xiqqoo qaamni yaa. oomeera qaama akka ifne nyaata Eh, sagaraa yaa. naqe kai. Qaamaa si hawweensaa jaalataa keenya. Yaa aduun ni oowwa jettee. Ah mee adis. Mee deemte na kibya. Waati waan foytu kana dhiise obboleessi kiyyaan maala jaalataa dhiisi dhiisi. Dhiisi waan akkana qaaniidha. Akkamittiin dhiisa qaama kana. Yaa bari yaa tujaar keenya qaama kana ni nyaata bari. Waan santu sirra jiraansaa. Ni jirti takka takka. Dhiisi dhiisi dhiisi. Tu jaalataa si yaadeetiin jira bara. Ah waa tujaar keenya ni lakkisutti si jaatee. Saddeeta kanallee bari yaaddee biyya. Arabaa Yamani si kana. arabaan akka namoota daakii kana. Yamani jaaniin gaafee. Yamani yaani. Barga waan kana ara televizyoon keessatti harka malee yaa addee kiyya maali waan kana guddaa kun tarba jiila uuy yaa addee yaa tujaar keenya mee turuu bane ka waan kana Itti banatte ammoo gootu sumaan laalaa. tujaarte jirti yaa tujaar keenya nu Sagantaa bareedaa jaalataa intaltee ambaanuu loltiiti maaloo tanaaf hin asiin na biraan taa'e siin jee barmaa. hayyee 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 taa'eetiin jira bara TV kana meequma Malika! Malikaan baan! Malika! Fayyimee mana fincaaniitti si garsiisa yaaboo. Mana fincaaniitiin mana keessaa qabdan moo alaa qabdan Mana keessaa qabna kottu. Hayyee. Akka biyya keenyaa sanitti lagan deetu. Kottu as ilaala asuma seenteetu. Bishaan ho'aa jira qabbanaa jira beete. Kottu seen. Hayyee mee isa mee Asi. Asi. Asi laa. Ol seeni kun ola. Hayyee qabee olii seenaa koo qabee dalachee nuna gabbaa Laa akkasii miti. Kopheen takka gubbaa dhaabbatanii dhiqatan. Maal ol akkasuma. Tujaar keenya bakka bareedduu nas kophee hojjetaniini. Ee. Bakka kamiin gurgurteen seen? Ulaa cufadhuuti. Laa kana laal kana galtee siif hawwise. Maal hawwise? Bishaan si hawwisa. Naa amma reefu itti bantee jirti bishaan hawwaadha. Ah. Kana immoo as keessa seenteeti si galee asiin Duuba akkana tujjaar keenya- asiin laa kan akkana bantee. Miidhaa tujaar keenya qaamni hawwee jira. Ibidda ishee turuuf hin dararina. Waraabbitti magaalaa hedduun jiru yaani magaalaa qaalii bitatanii beektaa? Ibidda ishee turuuf hin dararina. Ibiddaa miti. Yaa tujjaar keenya. Ifaan dalagaan jee ibiddaa miti. Walii gaddooti. Hin dararin tujaar keenya wallaahi. Ulee jirutu mana keessaa godhu jiru. Gubbaan bakka akkuma keessa ol naqee yaa. Koo bakki tun irra taa'uun isaatii hukamu. Wayi. Qorii afooshaa ta'e otoo jirutu qorii afooshaa isa dhiqatu naan jaafu. Maal akka isaa godhamee qorii afooshaa keessa? Wayi. Aha, wayi, wayi. Yaa bakkuma ajaa'ibaati qabu. Addee wayyi, intala keessatti ni qabdu kan boobu yoona loleen hin beekan jaartiin isaa kan gurguratti yoona lolti hin beekan. Wayi, yaa odaawutiin. Ahmad. Awoo qaamonis ni nyaati ni Kana fakkaatu cufa bakka itti I could stay like Biyya yoo kan this taate. forever for Hedduu bareedu qaba. Oromoon dhufe irra biyya dhufnaa ijaa oo waldaa namni obboleessa akka isaa Oromoon lama qabaa miti. Namni karaa akka jiru karaa nagaa kana karaa akkanatti. Dhiqattee hoo? Dhiqadhu tujaar keenya. Alhamdulillah dhiqadhee. Oo kanaas uffadhu. Hayyee. Uffadhu uffadhu. Mee sitti ni ta'a. Yaa wallaahi lafti ni bareeddi waan nuti bakka kanatti takkaan dhiqanne beektaa? Maaluma ta'e. Yaa mee gataa. Tujaar keenya irra. Televizyiin haalaas nuus ittiin dhaabbadhaa mee gatiin taa'u dadhabne amma. Seebeen shida. Seebeen shida wallaahi. Zaata takka suuraa itti suuraa Jiru suuraa. isaa mana sun televiziyoonni. Ni jira. Akkamitti jira? Ni jiraa yoo? Ijira faaya magaalaa qarshii takka takka ilaalaa tujaar keenya hin beektu. Gattaa jechuudha. Gattaa wanta Yoo qarshii takka takkaan televiziyoona laaltanii irraa dhuftanidha. Yaa jaalataa keenya. Hayyee. Yaa warree kun tana osumaan anumaa miila ala kakkaa'e dalagaadhaaf gartee gugguusan dhuftee beekte. Hayyee. Saniifuu malii kan baal Oo. nyaata nyaatuma kana hundi itti kanniiti gurbaan obboleessa kiyyaati. Naa jajjabeessi ani dalagaan deemaate nageetti gaaya. Sama obboleessa jecha takka fuula keenya wal fakkaata tujaar keenya. Fuula wal beekti. Nageetti nageetti nageetti. Hayyee. Deemtee Ee deeme. hayyee deemna tujaar keenya galgaluma deemta. Achi kanatti laal. Boorsaa kana. Isa sumaa bira Maal keessa jiru? Huccuuti jaar. Achi harkisi fidichiin si geessa. Isa sumaata maatiidha. Irraa kuteen dalagatti. Alhamdulillah yaa mana obboleessiyya. Mana waa isa rabbi namni ah. Biyyi tana akkami jiraachuu jirtan isin maal dalaytan sa? Kana dalayna. الو ها حبيبي كيف حالك؟ ها يا قلبي يا روحي قلبي تعال عندي اليوم راح زوجي ايوه راح في العمل طيب أجل أخي جاء من القرية مدري كيف شكله يلا مع السلامة لما أنت تكون للباب تسلم okay bye أجا طيب طيب راح أيوة Deesim situ maali? مين ديري مفتاح هيك يلا Fayyaani? أيوه Afaan Oromoo afaan Arabaatiin nuti dubbise xiyyaa tokko jira obboleessa inni afaan Arabaa kana hin beeku beekte afaanuma Arabaatiin fixannaa yaa jaafenye. Biyyarraa dhufe? Ee haareera. Narra dhiisee haa. ايوه كيف حالك يا حبيبتي يا قلبي؟ كيف حالك كيف أنت؟ أنت؟ الحمد لله والله بخير. وين البراية؟ موجود والله. كيف حالك أنت؟ أخو زوجي. كيف يا قلبي؟ الحمد لله والله يا روحي. أنت؟ الحمد لله يا حبيبي. ما بيفهم هذا؟ ولا يفهم شيء. هذا جانب بالله أيوة لحظة. لحظة بس okay. Sadu maali telefoona guddaan obboleessa kiyyaa sii bite? Ee obboleessa keetii naa bite waan isiin deemee dhagaye. Keessummaa tanaaf bishaan bitii koo deemiti. Dukkaanni as malaan nu jala. Maal sii ta'e inni obboleessa keetii moo? Ishtii maa jeyin waan naa ta'u dhiisiti. Ishtii ma jeyina yaa. Gizee bittu. Ishtii ma. Akkamiin jaan? Ishtii ma. Bishaan naa kan hin jaan kaa dukkaana dhaqee. Ishtii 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 ma jey. Hin galtuuf eessa galtiif nama televizyoona qarshii qarshii ilaalla jiruuf ishtii ma hin galtiifi. Hayi bishaan bitii koo. Kana fuuteeti ishtii maa jettaan deebisaa irraa fuuta. Hayyee. Ittiin kanna? Itti kannitee baaqii jettaan baaqii. Bakki jeetiin takannee tummee akkasii akka teenyaatti. Tuni kuma Akka teenyaatti qarshii kuma takka guutuu sumu. Sanii miti. Akka teenyaatti kuma takka jechuudha. Ati dhiisteeti laal tuni tayyamanii. Haa tayyaman sanii tuni. Barta akka teenyaatti akkana Biyyaa mara dhiiste achi dhiiste biyyatti. Hayyee. Deemi ishtii maa jeeyin. Hayyee gaa. Haa kai haa ayyee gaattee maal lafarraa harkifatta. Hayyee. Deemaa. Nirraanfatin. Siyaati wallah. Yoomumaan si akka fi namicha kanaa wajji jiraachuu jibbiitiin jiraati. Maal kanaa waan qabu. Ay, maali jirtu? Maalittiin jira jetteeti maal harkee gachiin goggoytu. Sa'aanis geesse haa xiqqoo asitti akkana xiqqoo haasofnee hojii gabbuuna. Dirqama boo sa'aaleen geessee jirti. Geessee jirti bee xiqqoo dabarsineetuma hojiin deemna saahibii. Awwa ijoolleen namni bira jirtu asuma Oromoo fakkaatti dubbisan hin gaafadhaa dubbisuun akka isa gayyaati. Awwa. Awwa saahibii akkam? Isin Oromoodhaan? Awwa fayyuma abdani? Gaarii. Awwa isin hin baan? Yaa waan isin gaafadhee nas godhe beektaa? Ayee gattaa'e du gaafadhu gattaa'e gattaa'e. Yaa dubbii takkaatu yaa tokko nu qabate. Obbola obboleessi tokko dhufeetiin taarifaa dheengaddaan dhufe beektaa? Hayyee boo. Tokko dhufeetum jaartii obboleessi kiyyaa bira. Yaa hubbi yaa qalbii yaa maarree uma jajjaari afaan arabaan hedduun beeku beektaan. Wanni inni shakke wal bira sissiqaniituma waliin gartee yaa hubbi yaa qalbii harka fa'aa wal qabatanii maali mee maal jechuu qalbii jechuun. Ajaa'ibaati ayee boo. Akkas jechaa jiraani jechuu mana keessatti. Maal akkas jechuun yaa Aboo siin jaalladha. Siifiin jaartii obboleessa jaartii teessan tana Baalageedhaati sun obboleessa keetitti simii namticha sun deemii ari'i amma. Awoo egaa wanni gabbayi bishaan faanaa miti isoo guddinaa miti jettuuf ani waan isin bitee illee takka bitu kayitiin itti dhaqa'u kayitiin itti dhaqee boqoraa mana irraa ari'a. Ati eegaati laal lubbullee itti dhabdu deemiti baraarii si jee. Lubbullee itti dhabduu si jee. Yaa akka saanaan kayitiin deema yaa. Osuma deem dafiiti. Hin dhaabbatiin deem. Yaa wallah komee illee dha'u kayitiin ari'a mana Deem irraa. deem deem deem. Gurbaan maal haasa'a? Uuma dhugaa osoo haaree haa bare qajeessu. Dhalaan biyya tanaa Dhalaan ajaa'iba biyya Arabaatu mi'aa fi Ajaa'iba moo? Ajaa'iba fidde yaa ajaa'iba fidde. Teenyaa'uun nu shakkisiiste. Haasoon isaatu na ajaa'ibe yoon isin Obboleessa jaatiin jaalallee jaalallee jaa. Akkamitti jaartii obboleessa jaatiin yaamitti maalee jaalallee. Afaan dhugumanatti wallah mucaan sun mucaan sun gaarii wallah. Yoo furdullee dha yoo. Maali bu'aa bishaan? Waan takkaan si dhaggeeffadhu. Bu'aa maali Dhaggeeffadhu. maali qoraan? Ati Oromoodhaa miti? Oromoodhaa miti? Oromoo? Direttuun dura afaan hin beekne akkamitti jaartii obboleessa kiyyaatiin obboleessi kiyyaas obboleessa kiyyaati bara akkamitti jaalala kiyya akkamitti jettaan xiqqoo illee rabbirraa illee hin qaanfattu. Bu'aa maali bu'aa? Ayi. Duma asii gad dhaabbadhu xiqqatti Ilma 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 dhiiraa nama dhungata. Ilma Nama dhiiraa dhungatu jira. si dhungatu deemuu qabee baran. Boo. Ay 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 oduu maal bay. No, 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 no. Bu'aa akkamitti irraa miti nurraa aadaa biyya arabaa hin beektu. Adaan biyya arabaa akkana jechuudha. Hin beeku si. Kun akkam jira? Obboleessa keetii waan akkanaatiin harka jahiiti waliin nuti caayaa. Silaamu mukaan gurbaan mataa.